Duuba deebi'ee walaloon 30ffaan buqqa'aa waa'ee buqqaa hawaasa keenyaati. Walaloon 31ffaan akka itti nafne waa'ee godaantota biyya keenyaati. Godaantota yeroo jennu gosa adda addaatti wal dhaba. Godaantonni biyya Arabaatii fi godaantonni biyya Faranjii akka akkaan wal dhaba. Wal dhaba ofii isaatiif. Keessatti godaantota biyya kanaa yoo ilaalle jenne irra caalaan sagalee wayyabaa dubartoota. Dubartoonni rakkoo haadhaaf abbaa teessee ilaaluun itti ulfaannaan dhiiftee biyyaa yaate. Namni qananii qabu biyyaan bahu. Takkaa Suudiin mana namaa deettee kushiina namaa hojjetaa hin jirtu. Biyya Suudii kana keessatti qananii qabdi waan taateef. Lammiin biyya kanaa biyya hambaa keessa deettee namaaf kuulii taatee hojjetaa hin jirtu. Nuti garuu bakka utuu arginu dhabne keessaa uummanni keenya godaanee keessatti kabajamtuun dureettiin ilmaan sooretti babbareenni intala biyya keenyaa Diinqa Arabaa keessatti waggaa meeqa, waggaa 10 ol malee waggaa 10 gad namni hojjete xiqqaata. Gaafa isiin waggaa 10 gaafa dhuftu isiin yumkin waggaa 18, waggaa 16, 16tti paaspoortii waan hin baaneef 18 oli. Gaafa isiin waggaa 20tti as geesse waggaa 10 Arabaa ergamtee haadhaaf abbaatti achitti qorqorroo mana citaa ture qorqorrootti jijjiirtee gibirii irraa kaffaltee waan adda addaa gootee fi yeroo isiin kaatu umurii isii dhaggeeffadhaa waggaa 30 achi malee 30 asii miti. Sana booda gaafa kam dhiiraaf haadha manaa taati. Maalasa dhiifamaa wajjiniin dubbiin kun na rakkisa waan ta'eef, na quuqa waan ta'eef, rakkoo egeree keenya achi as adeemaa jiru jira waan ta'eef kana namni naa hubachuu isaan barbaada. Waggaa 30, waggaa 10 diinqa Arabaa keessa yeroo isin akkas taatee kaate. Gaafa waggaa 30 biyyatti yeroo isin deebite yoomi haadha manummaan jireenya mi'aa jiraachuun yoomi, ilmoof haadha ta'uun yoomi, egaa waan isiirraa eeggatamu kana hunda abbaatti ta'uu yoomi inni jedhu na yaachifnaanan waa'ee godaansaa kanarraa dirqama lakkoofsa 31ffaa CD dhaan bahe. Kitaabni kun tokkittiin fide nama tokko abbaan kennuuf hin beeku, tokkittiin kiisii koo keessa jira. Kitaabattiin walaloon lachuu kitaabaan jira. Lachuu godaansi godaannisa kan jedhuu fi sinan agarsiisa. Godaansi godaannisa kan jedhu gara kanaanii godaannisa kanarratti addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata, nu dukkana daa'ina kaan numaan ibsata, kaan dhamaan marqata, kaan dhabaaf rakkata.